Hundeestuun dhaabbata qabalee duuba badhaasa dorgommii narsoonni 24 ta'an biyyoota adda addaarra irratti hirmaachuun himame dhaabbanni Aster Guardians Global Nursing Award jedhamu qopheesse narsii cimtuu addunyaa ta'uudhaan mo'atteetti. Badhaasichi doolaari 200,000 fi 50,000. Dhaabbanni ishii ijoolleen horsiistee bultoota barumsa akka argatan kittaanaan ijoollee dubaraa akka dhaabbatu hubannoo uumuu dabalatee hojiiwwan adda addaa irratti keeniyaa kutaa Marsabit keessatti tajaajila. Dhaabbanni pireezidaantii Yuunaayitid Isteetsi duraanii Baraak Obaamaatiin hundaa'ee fi dargaggoota Afrikaa hawaasa isaanii keessatti hojii adda addaa hojjetan hoggansummaadhaan leenjii kennuuf Maandeellaa Waashingtan Fellowship bara 2016 warra hirmaachise keessaa qabalee duubaa takka turte. Yeroo san as Washington DC leenjiidhaaf yeroo dhufte sanatti qabballee dubbisnee turre. Anini faamilii ijoollee sagalii keessa dhaladhe ammoo namni soomna calla. Ijoollee teenii miishonnaa namni danda'e soome na calla. Ammoo waan warqeen na ba'eef waan anini gosteen na ba'eef fedhe olee jedhe akka ilmaan dubara soomsisanii olee jujjira. Galata galcha pireezidaantii Obaamaa kan waan kanaan dhufe nama kiyyaa kan ollaa diqqaa akka garkeen keessa ba'e suni lafa kana tanaan dhufe. Waan takka Ameerikaa dhufisseen ammoo yaa armaan ba'e biyyi lafa akka laf gurdoo keessa dhuftuun ba'e nam guddaa akka pireezidaantii Obaamaa illee dubbadde waaqa galata galcha ammallee isallee galata galcha galatama. Sunni oggaa 8 duraa ergasii qabballeen hojii hii bal'inaan hojjechaa jirti. Sirna badhaasaa Dubaay keessatti guyyaa narsii addunyaa jechuunis caamsa 12 geggeeffame irratti badhaasa kennameef oggaa 10 narsiin tun waa'ee obboleessa ishii amma lubbuudhaan hin jirre baasii yuunivarsiitii ishii danda'ee ishii barsiisee haasa'uudhaan badhaasni ergattes yaadannoo isaatiif akka oolu dubbatte. Fuulduratti qabballee dubbisnee sagantaa bal'aadhaan muuxannoo ishii hangaafannu ta'a. Amma waan oggaa 8 dura kaayyoo ishii ilaalchisee nutti himte amma tokko isinitti agarsiisnetti xumurra. Nu garkeenna wanni namni fikiru ilmeen dubara hojjaa dhalattuyyuu wanni siimaan si fuudhanii dhaltee minkeetteetu. Masoommoon waan akka malee dassaati. Akki an danda'ee dubbii warra taqar biyyiitiin dhaga'in biyyi dhageessisuun ani yaa yaayyuu organizeeshon tiyyibanadha. Qabballee duuba faawundeeshon jedha wanni amma maqaa kitu mi'eefi maqaan kiyya akka biraandiitti garkeenna. Kosteen dur deeme kaawuntii ta'een agarsiise midhaagumaa shoobaan jedhanii moodeliin jedhanii waan kallee keessa ejjadhe kaawuntii ta'een dur deeme keenyaallee namba 2 ta'e akkasiifuu wanni awwaar kennaan jedhu gosteen naboran kennam cufaan jedhu ilmee ta'een ta dubara kanafaas kenninuuf ilmee ta'een ta dubara ka harka qabnuuti waan warri ta'uu fedhu katti lakkifnu waan amtu irraa hadhoo harrooti ammoo ilmaan dubaraa ittee matarriin ejjatiin masoomoo kenniif.